Oduu keenya jalqabaatiin waraanni bilisummaa Oromoo gaboon qaadimamtoota waraanaa kan leenjii siyaasaatii fi waraanummaa kennaa fi ture xumursiisuun guyyaa kaleessaa sirna ho'aan eebbisiisee jedhame. Waraanni bilisummaa Oromoo kun eessatti eebbisiisee gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu keenya isaa itti aanuun godina Salaalee aanaa Dagam keessatti humnoonni Finxaaleeyyii Amaaraa Aleellaa uummata nagaa irratti raawwataniin hawaasni qe'ee isaarra buqqa'ee jedhame. Humnoonni Finxaaleeyyii Amaaraa kun Aleellaa kan akkamiin raawwatanii gabaasa bal'aa ni dhageessu? Akka mooltan daawwattoota hordoftootaan olee Global Media oduuf odeeffannoo keenya galgala kanaa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Hanga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf laayik sheer godhuu hin dagatinaa isiniin jedha. Oduu keenya jalqabaati. Godina Salaalee aanaa Dagam ganda aannoo qarreetti humnoonni Finxaaleeyyii naannoo Amaaraa irraa dhufan Aleellaa hawaasa nagaa irratti raawwataniin uummanni qe'ee isaarra buqqa'ee jedhan jiraattoonni. Uummanni buqqa'ee gara magaalaa Fiichetii fi Dagamitti baqachaa jiraachuu bulchaan ganda aannoo qarrees itti dabaluun dubbataniiru. Ammajjii 12/2024 jimmata dheengadda halkan ganda aannoo qarree Gooxii Wagiitti akkasumas ammoo Bagooruu, ganda Baacoo, Qooyyee, ganda Moraadii akkasumas ganda guddaa keessaa uummanni buqqa'uu bulchaan gandichaalleen himaniiru. Ammajjii 12 jechuun halkan dheengadda naannoo sa'aatii 5 irraa jalqabuun hawaasa nagaa irratti humnoonni Finxaaleeyyii Amaaraa faannoo Aleellaa banuu bulchaan gandichaa simera. Dirmannaa poolisootaa waliin taasifneen lubbuun uummataa baraaruu dandeenyeerraa jedhan bulchaan kun. Gaafas galgala uummata buqqa'ee mooraa humnoota nageenyaa keessa bulchine kaleessa ganama gara qe'ee isaanitti deebiifnu illee uummanni qabeenya qabu fudhachuun gara magaalaa Dagamii fi Fiicheetti baqachaa jiraachuu simaniiru. Amananii taa'uufis amansiisaa mitii jedhu bulchaan gandichaa kun humnoonni Finxaaleeyyii faannoo kun sochii walitti fufaa taasisaa jiraachuus himaniiru. Naannoo Gooxii Wagiitti jedhamu keessatti humnoonni Finxaaleeyyii faannoo kun dubartii tokko irratti gudeeddii hamaa raawwachuu bulchaan kun itti dabaluun simaniiru. Naannicha humnoonni mootummaa nagaa kabachiisan waan hin jirreef uummanni yaaddoo nageenyaa qabaa jedhaniiru. Godina Salaalee aanota akka dharraa Girar Jaarsoo gandoota akka Qollaa Yesuus, Innaagwaal, Qurquraa, Silmii kanneen jedhaman keessatti humnoonni Finxaaleeyyii Amaaraa sochii walfakkaataa yeroo adda addaatti taasisaa turaniiru. Aanaa Girar Jaarsootti sababa rakkoo nageenyaatiin manneen barnootaa hojii baruu fi barsiisuu dhaabanii jiraachuu tibbana isin biraan ga'uun keenya ni yaadatama. Oduu keenya isaa itti aanuun waraanni bilisummaa Oromoo gaboon qaadimamtoota waraanaa leenjii siyaasaatii fi waraanummaa kennaa fi ture xumursiisuun guyyaa kaleessaa ammajjii 13 sirna ho'aan mooraa waboo zoonii lixaatti eebbisiisuun dirqama dachaatiif bobbaasee jiraachuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo ammoo qaadimamtoota waraanaa isaa yeroo garaagaraatti leenjisuun gara dirree qabsootti bobbaasaa turuun kan yaadatamudha. Waraanni bilisummaa Oromoo waggoota 5 darbee mootummaa Itoophiyaa waliin kan wal waraanaa ture yoo ta'u guyyaarraa gara guyyaatti waraana hedduu leenjisuun gara dirree qabsootti bobbaasaa turuun kan yaadatamudha. Bifuma wal fakkaatuun ammoo tibba kana aanaa Boosattiittis waraanni bilisummaa Oromoo qaadimamtoota waraana hedduu leenjisuun gara dirree qabsootti bobbaasee ture. Akkasumas ammoo guyyaa kaleessa ammoo qaadimamtoota waraana leenjii siyaasaatii fi waraana kennee fi erga xumursiiseen booda waboon gara dirree qabsootti bobbaasuu gama isaatiin beeksiseera. Ye na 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 na
san wan sin mu gote gartan gatan tan sin mu tigi gartan gudatu ko so sin mu tigi gartan ko ko de mu tigi gartan ni tu kana mal tigi de bol sara bu ko ni tigi aga fere ne taate abba ke ni rabbe ni wat ni rabbe isani na la ni wan taate iwan be tangkap dua se nanda be tangkap tu akana de na ni ko abba man de tu rabbe na bo ni ke ha wan te in ma tu akana de na akana te gadda won ni sa fo akana te gadda bu akana si re fadda akana ti de na ma te ma bu ni de tu rabbe na ni si ko man nayu kana fa man ne wan be ko abdan ko ta ke san ni ba hadda abbo ni ke nyalle ha wan ni ke nyalle gor sa ke nyalle si isi ni gor si tan male kala ya se karar ra gor ra hinga tan tarra kanar rawo tu kapso kan kanar rawo tu tu bosan batu kan dan mangu pun le hawan le bakaga tu waran di semua bakaga tu wan jalan wan men remon jalan safi le waran di semua remon itu tu jalan le hala ke tata ni tu bakaji le tu wan umat remon tu pun le wan remon jalan wan hawan tu men jalan wan bebi tu men jalan hidup jenuh remon di jikin nanti tu kalau ke nene lakas mayam seni abis tu nene lakas mayam wani mene reme jallatu wani mene reme tugammatu wani mene reme fedu kujinke ni sanmetu kanafi wani sun jallan wani jallalin to wani sun jallalin hujubutan wani sun yaga tani dalalin fatan ko ta tatu ne kale mutu mura bi ko sani gar sa fini da bi ko sani kana to ne to kale mun to mal ku wara rabu ko kana to wara ko kana to kanafi reme wani ne ko kan gar sa fini da barban abbo ni to ne bakadon to mutu bakatan fini to wara ni sun yawa bakasin bi fetti shani na de ni kurani na de Mbak Sabi Salki na Dendi Baka Gatani Dendi Wan Mira Serra Antelli Hawas Ke Sabda Dendi Hawas Ke Sabda Tau Wan Mira Serra Antelli Wan Itu Jalan Ni Wan Nan Jalan Ni Hukar Rata Gatan Hincan Lesi Na Hadara Ke Sen Rebe Walinta Na Walkab Na Lanta Ate Isi Male Versa Dura Angkab Na Lanta Ate Hincan Lesi Na Itima Ijol Wan Nisi Nte Mani Nibu Tangkun Akka Sini Tute Tangkun Akka Sini Tasaf Tangkun Akka Sini Mata Tasaf Tangkun Akka Sini Shabara Tasaf Tan Akka Sini Tere Tasaf Tan Akka Sini Tikare Tasaf Tangkun Sini Limiti Ila lada jetani itu mudah dayu kau dengan mandi kau. Bawa si mulai dan mana ufaya pun dan dia, bawa bom dan dia, badi dan lesu dan dia, wali tu mihatu dan dia, wali tu mihatu dan dia nyale tu. Aka sebut ane abon ni kau, hawan kau, erofi kare, mulai pun dirka mafesan, mutik sun dirka mafesan itu. Ini tu mira kan seminjaru. Bakka dia antara itu orang di sini mana mau wasir wasi tercerati wasi bumi danda sini bumi danda situ bumi danda hubasan ini jatuh ini jalan sini ini pesan wan orang itu kita kata mana mau abah terkesan tu kan mereka orang berarti itu berarti betul itu kalau kau misalnya tu benda hawan kena tu bir abah kena tu bir kerja tu bir kerja tu bir udah bisa mesti datu udah nyata mesti datu udah jadi kerja tu kita kematin hawa satu tindatin hawan kena tak bisa mana lagi akasi tindatin maka orang di sini mana Bukan dibesari bapak ini tu bidatur tanya tu arah kami wakab dan arah itu busun dan betan tu buka sen tuhan buka dalam yang buka tu betul gati kesan walal gati kesan gabuk ni madalah kesan yang dibne wan sini ingin netanai wan ingin kesan yang ingin netungguan itu odoh itu benda baik tu odoh hawan tak kaliman itu pun bisa dibatiri gara besar kasihna gantengkana dibatiri lagi gara toko jaya negara jarak kabate jarkan abad itu di jamasan full gara kabat Dijana kabate, dari bulu bulu kabate, gara semua kata kata kabate ini tuh. Mereka mana tak kebisaan dapat, dua ni akasi bisaan bate, gara biasa kan mana gini tinggal atau gini tahu mau dibuat untuk tunggu apa kapsul bate. Hak akasi seni luar kapdan. Hak akasi seni luar kapdan. Mutu sini gak tuh kan masila, mutu sini apa yang semua buka batu. Aku mau buka utalu, jadi kalau sama tu buka utalu, buka utalu, buka utalu, buka utalu, lalu terumur. Wanak kasih jantung tu, warna kami juga tu bagus lain. Warna dah awal tu ada babi jamu tu itu. Ilmu mulai dah bunjuk ni, orang berbagi lagi. Aci mani tu, kasih mani dah warna jadi itu. Warna kapsul kan aku, kita kini bentuk ni, kapsul kan aku kapsul buka tu kini bentuk ni itu. Wan akan sekali nanti tu lewat tapi berani. Isi tu mungkin lah tu. Mungkin kesan tu kan itu video lupa tu betul. Kanafi, amal leh mukanya. Kanafi wan mungkin muka berani. Waran abis semua orang muda tu, eh nyimar rayu ke, anak si tasu kan rayu ke, hak yang misalnya zaman tu kau waran hina tu yang jatuh, waran hina tu muda tu, waran kau mati tu kau tu, waran hina tu seorang si gah kata muda tu, ni hina tu ramu, waran abis semua orang masih tu ber, hina tu nama muda ni tu, badi na orang tak tu bi, in majala tu abang si leh kata, abang dah amat, si tu dah amat, dah amat tu kan, akan akan mana kau, mudah, mudah nak kene, akan itu tu tu aja tapi, yo hina tu
Kapso buah berbatu mana be tahu malam dekamu.